wal bira dhaabbachuun dirqama, dhugaa qabanna, dhugaa waliin itti fuunna. Isinii galee uummata kiyya kanuma wanti biraan jiru. Nuti gaafa maalummaan keenya tuqame hin mormanna, hin qabsoofna. Dhaynee maalummaa namaan dhiibnu. Qe'ee keetirratti maaliif alaabaa kee qabatta namaan hin jennu. Qe'ee keetirratti maaliif maalummaa kee argisiifta namaan hin jennu. Garuu dhufanii qe'ee keetirratti anatu sirra jira, anatu si oli, anatu si caala, anatu sirra mudiira nama nuun jedhuuf. Hin danda'amu mire hin danda'amu. No. Du'ee sagal gubadhaa jedhe Jawar. Oromoo nama takka harqoota gabrummaa gurmuun ittiin baatu hin jiru Oromoon irra. Maafi. Kanaafi yeroo gaarii isiniif haa ta'u kanuma haasofni kiyya irreecha kana ammoo irreecha jaalalaa akka isiniif ta'uuf uummanni keenya uummanni biyya keessa jirtan keessummaan biyyoota garaagaraa irraa gara Oromiyaatti dhufaa jira. Irreecha Afrikaa kibbaa irraa irreecha gaggeessuudhaaf gara Oromiyaatti imalaa jiranii waan takkattiin ani isinii dhaamu qeerroon biyyarra na dhageeffachaa jirtan. Qeerroon Oromiyaa marsitanii jirtan. Irreecha irratti raayyaan ittisa biyyaa isin caalee hin jiru quba qabaadha. Irreecha irratti poolisiin humna addaa Oromiyaa isin caalee hin jiru. Irreecha irratti seera kabachiiftuu nagaa eegsiftuun isin caalee hin jiru. Qeerroon Oromoo kush akka wanta kan jennetti irreecha qofa kabajjee galuu osoo hin taane naamusa kee eeggattee humna seeraa waliin ta'uudhaan qaama seeraa wajjin ta'uudhaan poolisii humna addaa Oromiyaa wajjin ta'uudhaan qe'ee kee eeggattee daangaa kee eeggattee osoo daa'imni takkattiin hin coramne naamusaan irreecha keessan qabattanii akka galtan abdii qabna. Kanaaf jecha raayyaa ittisa biyyaa caalaa poolisii Oromiyaa caalaa nagaa keessan isintu eeggachuu qabaa. Torbaan asambata dhufu kana irreechi torbee tana keessa jechuudha. Asambanni dhufu guyyaa irreechaati. Gaafa guyyaa 24 gaafa guyyaa 25 koonsartii garagaraatu jira. Uummanni akka jiru biyyoota Afrikaa garagaraarraa addunyaa hundarraa irreechaaf jecha gara Itoophiyaatti imaluun jalqabamee jira. Afrikaa kibbaa irraa. Kanaaf uummanni keenya guyyaa irreechaa san nagaa keessan isintu eeggachuu qaba. Dirqama keessanis isintu eeguu qaba. Dirqama poolisii qofa eeguu hin qabdanii. Poolisiin poolisii caalu ummatatu nagaa isaa eeggata. Nagaa keessan tiifadhaa. Uf eegaa. Daangaa keessan eegaa. Namoota rakkoo uumuudhaaf. Ummata kana keessatti jeequmsa uumuudhaaf. Sagura luwuxii mootummaan jedhu san warra bifa jijjiiratee rakkoo hawaasa irratti dalaguudhaaf socho'u yoo argitan seeratti dhiyeessuu seera jala oolchuun dirqama qeerroo Oromooti. Oromiyaan teessanii Oromoo. Qeerroon Oromoo irreechis keeti. Oromiyaan leenteeti. Ayyaannis keeti. Dirqama poolisiin qofti nagaa kee eeguun qabu. Atis nagaa kee eeggachuu dirqama qabda. Biyya kam keessattuu nagaa uummatatu eega. Kanaaf irreecha irratti nagaan akka kabajanii uummata achi baheefis nagaa akka eedan asumaan akka nama hawaasa kana keessaa bahee tokko. Dura taa'aa Oromoo jennee namni muudatee Abiyyi Ahmad achi kaa'ee yoonii maanyaa osoo hin ta'in uummata Oromoo bal'aa miliyoona 60dha. Abiyyi Ahmad nutu sirreessa nutu adaba nutu sirreessa. Jooniin maanyaa biqaat yellawu. Uummata Oromootiin waa jechuun biqaat. Kanaaf daalachaa nugus no. Yoonii maanyaa nugus daalachaa no. Mudiira yoonii maanyaati kanarraa kaase. Wannummaan yoonii maanyaa fidu takka hin jiru. Sidib kaallee shiggir yellawu. Daalachaa allee abbaate. Poolotikaadhaan yoo dhufan ammoo hayyuu kumaatama qabna. Gara arrabaatiin gara waan bixii waan biraatiin achiin ol dha'uu gadha'uudhaan daalachaan nugusa tiktokiiti. Afaan Amaariffaatiin daalachaaf kenninee jirra. Warra afaan Oromoo sannullee rakkoon qabu bira jirra jechuudha. Nama afaan Oromoo dubbachuu danda'u. Warra afaan Oromoo hin dandeenye warra afaan biraatiif ammoo nugusni isaanii daalachaadha. Kennineefi jira nugusummaa. Kennineefi jira. Sappoortii godhaa Oromoo nuti daalachaa. Yeroo inni Oromoo arrabsoo osoo hin taane yeroo inni xilaata Oromoo irratti qabsoo geggeessu sappoortii argu. Bakka eheenu. Yooniin maanyaa ani foloo 900 qabaa jedhee foloodhaan akka abbada. Giftii naa kennan jedhee giftiidhaan akka abbada. Oromoon giftii daalachaa kennuu hin danda'u. Hin danda'u giftii. Leenca mana daalachaatitti gadi tuuchuu hin danda'u Oromoon. Oromoon daalachaa haftaan maara galchilim. Folollee kennuuf hin dandeessan Oromoo isin. Daalachaa yoo barbaade nugusa godhuu danda'a Oromoon. Nugus kafallak Oromoo. Oromoon nama akkanaan hin jaalatu. Onnee isaa laalee maalummaa isaa laalee gaafa maalummaan isaa tuqamu.
Shokolaataan marti dhuftee gaafa Oromootti gamte warra Oromoo dhahee irraa deebisuu san barbaannanu. Kanaaf jecha namoonni baay'een daalachaan deeggaraa mootummaatii jettanii nama akkasii faamtanillee hin dhabamu. Dubbiin akkasii sun dogoggora. Sababiin isaa isin hubachiisuu hin barbaadu. Daalachaan Jooniin Maanyaa ka tuqe Abiyyi miti beeka. Maanninnatii keessan tuqe Oromoo. Alaabaa lummuxiin Oromiyaa irratti dalaguu qabdi jedhee sirra qabsaa'e. Saniin gara kaanitti ammoo alaabaa abbaa gadaa alaabaa adda bilisummaa Oromoon seenatti bal. Alaabaa adda bilisummaa Oromoo an osoo danda'ame irreecha dhufu kana sila alaabaa saniin faaya godhee irreecha kabajuu barbaada. Oromoo bee bakka kana qalbii dhaggeeffadha. An akka Oromoo tokkootitti osoo barbaachisaa ta'e irreecha dhufaa jiru kana alaabaa adda bilisummaa Oromootiin Oromiyaa hunda faaya godhee alaabaa sana akkana labalabaa irreecha kabajuu barbaada. Garuu mootummaan alaabaa san waan dhoorgeef Oromoon alaabaa san qabachuu hin danda'u. Jooniin Maanyaa dhufee alaabaa abbaa gadaan qabatina jedhee bara. Maanninnatiin keessirraa fuudhamee daalachaan waan deeggaraa Abiyyi ta'eef jettee harka dhooytaati moo Joonii Maanyaati. Oromoo taatee sitti hin dhagaamu. Maalummaan keessirraa mulqamee alaabaa abbaa gadaa hin qabatin siin jaanii Oromummaa keessi dhoorganii. Joonii Maanyaati giiftii kennita. Joonii Maanyaati taaftaaf goota. Joonii Maanyaati laayikii kennita. Ara sheemooniyu. Oromoon akkasii please. Yoo isiniin galle afaan Amaariffaa namoota afaan Amaariffaa dhageeffataniin tiraanisleetii godhadha achi booda namni kun maan nuun jedhe adda baafadhu taqawwami yookaan callisi. Cal jettanii waan tokko osoo addaan baafatin naman arrabsinaan naman qeeqina. Dhimmi Joonii Maanyaa dhimma Oromoo irratti. Oromoo guutuu tuqe Joonii Maanyaa. Alaabaa abbaa gadaa tuquun bar nam tokko keessaa nafne bar. Sanbira dabre ammoo Shimallis Abdiisaa Abiyyi Ahmad qofaa miti kan inni arrabse. Waraana adda bilisummaa Oromoo shintaam jedheen bara. Shintaam. Qeerroo Oromoo addabaabaa irratti rasaasa. Diratii isii irratti aayilaandii cobsa. Diratii jaraa keessa rasaasaan fixanii. Aarsaa kafaltee lubbuu isii kennite. Sodaachuu diddee jette san. Sodaattee harka qullaa duuti. Qeerroon jedhee bara. Faannoon xiyyiitii hidhatee jira jedhee bara. Xiyyiitii hidhachuun onnee hidhachuu miti. Oromoon kaleessa xiyyiitiin sodaanne bar. Xiyyiitii malee xiyyiitii dura dhaabatee hinjifannoon galee bar. Kanaaf uummanni keenya daalachaan keessattuu gizee inni irra Joonii Maanyaa kokkee qabe kana akka inni hinjifannoodhaan galu akka inni hinjifannoodhaan goolubu daalachaa sappoortii godhaa uummanni Oromoo hundi. Keessattuu warri naannoo daalachaan jiru waan barbaachisu hundaan bira dhaabbadhaa sappoortii godha. Xilaanni diqqaattee hin qabdu. Akkasii bar ilmoon bofaa diqqaattee matarra ni jatan jedha Oromoo yoo mammaaku. Kanaaf tokkummaa kee gizeen itti argisiiftu gizeen afaan tokkoon xilaata kee dura dhaabattu har'a. Foloo Joonii Maanyaan ittiin akaabbadu san daalachaadhaaf godha. Godhaa fi foloo. Oromoon har'a nama kuma meeqatu foloo qaba. Daalachaa yoo har'a foloo horatee 600 700 galee rakkoo maalii qaba? Galchaanii. Gaafa xilaanni dhufee sirkutuu dhufe sirraa rukuta. Itti kenni foloo qubaan gattu kee al takka birriin kafaltuufi. Al takkatti qofa takka. Bakka diimtuu profaayilii irra jirtu tana. Profaayilii makanarra bakka takkatti tuuta dhumate bakka. Foloo warra si akaabbadu foloo kennitee fi argisiifta. Foloo namaa godhuun ammoo mallaqaa miti bar. Birrii sin gaafatu. Warra giiftii ana giiftii argadha ammarree argadha. Oromoo har'a giiftii naa kennuu dandeessanis. Giiftii jechuun bar qallaaliidha. Giiftii naa kennuu dandeessan. Abbaan fedhe giiftii nama kennuu danda'a. Sadaqaadha giiftii. Daalachaadhaaf Oromoon giiftii kennuu danda'a. Daalachaan Oromoodhaaf aktiivistii cimaa ta'uu danda'a. Maal rakkoo qaba? Jooniin Maanyaa uummata Oromoo akkasitti uffate. Eenyuun qabdan aktiivistii jedhee bara. Aktiivistii mana isaa seentanii waliin haasoftan eenyuun qabdanii jee bara. Daalachatu jira nugusni kee Joonii Maanyaa. Nugusa kee. Goddanyaa kiyya daalachaan nan tuquu jetteeti. No. Daalachaan maalummaa isaa irratti Oromummaa isaa irratti ayiddaraddarimu. Bootaan inni dhalatellee boota goototaati. Warra waggaa 7. Meeshaa waraanaa malee siin lolaa ture. Fiixaa leenjisoo digaati. Yoo beeyte daalachaan. Fiixaa Waaqoo guutuuti. Fiixaa Aliyyii Cirriiti. Ilma Nadhii Gammadaati. Warra Oromummaa irratti diriirii hin qabne. Warra sodaa hin qabne. Joonii Maanyaa. Waa'ee daalachaa baruu yoo barbaadde iddoon itti dhalates iddoo goototaati. Warra waggaa 7 harka qullaasii waliin taaggaleedha. Abboota kee wajjin aarsaa godheedha. Fiixaa Nadhii Gammadaati. Fiixaa Waaqoo guutuuti. Si galtee
bakka inni bahee yuun beeytu qabsoo fi maalummaa isaa oromummaa isaa irratti si wajjin hin daraddaru giiftiidhaaf jecha giiftii argachuudhaaf jecha oromummaan gurguru akka ati maalummaa kee gurgurtee giiftiidhaaf jecha yookaan oromoo tayaa yookaan amaara tayaa yookaan tigree ta'a yookaan muslima ta'a yookaan kiristaana ta'a xawalwallummaa joonii maanyaa sanii miti daalachaan keessaa dhalate warra qabsoo oromoo irratti diriddiriin beeyne keessaa dhalate ilma leenjisoo digaati yoo har'a laalte ammoo ilma nadhii gammadaati jawaar muhammadi ilma waaqoo guutuuti quba qabdaa kana sodaan leen qabu takka sodaan hin jiru beekee yoo garaa sii laafe malee dhugaan jiru kana oromoo kanaaf jecha foloo godhaafi follow godhaafi supportii godha nuti akkasii as geenne kaleessalle qawween kan dhufe qawwee warri taaggaluun jira afaaniin kan dhufe afaaniillee warri taaggaluun jira guute nama tuynu nama nutu kefirraa deebi daalachaan nugusa joonii maanyaati nugusummaa sii kenninee jirra fudhadhu maal rakkoo qaba joonii maanyaa nugusa tiktokiiti ati ammoo nugusa tiktokiillee nugusa joonii maanyaatiillee daalachaan wanni dhufu takkan jiru oromotu nugusa si godha oromotu si kenna angoo oromotu si kenna follow oromotu si kenna silxaana egate oromotu osidha ya oromo gasibusa homa takka waa'ee isaa irratti si faana jira gaafa oromoon tuqama ammoo oromoo irratti rakkoon jidduu jiru araaraanne addaan ba'uu dandeenya oromummaa keenya irratti garuu nuti hundi keenya ilmaan abbaa gadaati bootaan nuti jalatti wal geennu odaadha odaa jalatti wal geennee rakkoo keenya furanna kanaafi daalachaa nugusa joonii maanyaati wannummaan joonii maanyaa fidu takka illee jiru qeerroon oromoota ameerikaa keessa jirtu kara maraanuu yoo barbaachise waan gootu beeyti bar akka marattu jechuudha waan biraallee barbaachise sukkaretti godhuu sogiddatti godhuu yoo ta'e illee beeyti ijoolleen oromoon sukkarallee rasii buusu sukkaretti sii dabaluu kana maraani beeka koppiliinkii godha kanaafi namoonni hedduun maaltu nu galchee abiyyiin bilxiginnaadha daalachaan abiyyii deeggara kanaaf joonii maanyaatiin wal dura dhaabbatee no joonii maanyaa abiyyi ahmad irratti miti kan inni duule sirratti duule maalummaa keetirratti duule kamarroo jaalattu marroo irratti duule dhageeffadhu viidiyoo deebisuu fi qabdaatti mataan kee dirqama dhageeffadhu viidiyoo jecha joonii maanyaa dubbate abiyyi qofa osoo hin taane ijoollee bosona jiran warra xiyyiitii guyyaa takkan dhukaafne jedheni bar waraana adda bilisummaa oromoo waggaa shan guutuu saba kanaaf jecha osoo nyaatiin osoo dhugin dheebuu osoo jedhin beelaan osoo jedhin garaa isaa hidhatee akkasii saba kanaaf taaggalu jooniin maanyaa dhufee kaleessa waan inni dubbate dhageettanii jirtan namoonni gariin ammoo lakki daalachaan abiyyii deeggara jooniin maanyaa abiyyiitu hinaan akkas godhe no jooniin maanyaa oromoo tuqe abiyyiin nama tokko maa abiyyi arrabseen dhiisin maaltu galche waa'ee abbaa gadaa waa'ee alaabaa maaltu galche abiyyiin ilma oromoo yoo ta'e alaabaa abbaa gadaa ka oromooti malee ka abiyyiiti miti agartee rakkoo bakka jiru kanaaf jecha nu maalummaa kennaaf iyyanna oromummaa kenna irratti tokko nuti hundi please irriba keessaa kaa warri rafaa jirtan nuti nama abiyyi arrabsu abiyyi mootummaa Itoophiyaatti rakkoon qabu haa arrabsan laakiin nama dhufee oromummaa keessirraa fuudhu waan kaleessaati ittiin cabde alaabaa kaleessa ittiin abboota kee waan mara irraan gayan deebisee sirra kaa'uu dadhabu gootota meeqatu alaabaa kanaan fannifame oromoo beeyta goonni oromoo Taaddasaa Birruu Elemoo Qilxuu mootummaa Haile Sillaasee mootummaan Dargii warra achi dura gootota oromoo meeqa alaabaa tanaan fannise warra calii calanqootitti cal godhanii fi harmarraa muraniif kolaasan malee Finfinne makana keessatti alaabaa irra jarri nurra fe'uu barbaadan kana nama meeqa fannifame gootonni oromoo akka Taaddasaa Birruu alaabaa tamtu isaan fannise beeytaa kana siyaasa yoon beeyne nu gaafadha akka aanan haadha keetiitti si obaafna jechuudha akka buna aananii sukkaretti godhattee sukkarri si mi'aawu nyaata wayita nyaattu soogidda malee si mi'aaya no shaayii wayita dhuydu sukkara malee si mi'aa no nuti sukkara keessan isin obaafna bulbullee jechuudha kanaaf maalummaa keessan irratti hin daraddaraminaa oromummaa keessan giiftiin hin gurgurina oromummaa keessan mallaqaan hin gurgurina giiftiin homa takka oromoo siin caaltu giftii fedhe yoo abbaan fedhe sii kenne maalummaa kee siin caalu giftii oromummaa kee siin caalu giftii oromummaa keetu caala daalachaan nugusummaa fudhatee jira nugus
Daalacha nugus. Bakka nugusa joonii maanyaati. Joonii maanyaa qofaa miti bar. Kabiraallee dhufee Oromoo irratti afaan banuu barbaade daalacha nugusa. Fudhateera nugusummaa TikTokii kanarratti. Kenneefii jiraan. Profeesar Ahmad Cululleen nugusummaa sii kennee jira. Nama dhufee afaan Amaaraatiin ummata Oromoo gadi buusuu barbaadu, mooralii cabsuu barbaadu itti cabsi. Itti cabsi uummanni Oromoo parsantiin guddaan afaan Amaariffaan dhaga'u. Dhageeffadhu deebisiif duubaan ka foloo si godhu, duubaan ka tabtab si godhu ummata Oromooti. Hin sodaatin. Hin sodaatin. Dullaallee yoo taate Oromoo qofatti sagalee kee dhageessisi. Bakka dullaa barbaachisetti illee dullaalleen hin jira. Ati bichaan ummata keetitti himi. Rakkoon qabu. Jooniin maanyaa 8 yoo qopheesse 8 qopheessuu dandeessa. Jooniin maanyaa 9 yoo qopheesse 9 qopheessuu dandeessa. Jooniin maanyaa kophaa yoo dhufe kophaa deebisuu dandeessa. Wanni biraan jiru jooniin maanyaa gaafa dhufee dheengadda uummata Oromoo akkasii arrabse kabajaa uummanni Oromoo isaa godhe nagayaan akka inni biyya dhaqee maatii isaa laalee haadha isaa dubbisee deebi'u namni godhe Abiyyi Ahmad Oromoodha. Garuu inni Abiyyi Ahmad bira taree uummata bal'aa Oromoo diqqeesse. Du'a Hacaaluu Hundeessaa irratti waan inni dubbate osoo beeknu joonii maanyaa seera jala nu haa oolu nama kana seera dhiyeessaa jennee osoo nu gaafannu lakki nama kanaaf amma akkas hin goonu. Gara laafummaadha. Duuti Hacaaluu Hundeessaa sadarkaa joonii kanatti gadi hin buutu jettanii. Gaafi kaakaamara akka irratti qabnee jirra eegalu jedhaa jirani. Jooraafachuu. Amma kun mataa na wareersa nambar uummanni kun na wareersa barama hin jiraa miti ilaalta mataa kana kiu kun na godha nama waa'ee heerumaallee awwaadaa gallaan bakka. Gaafi kaa. Adabbiidha. Now, thank you, Mangisti, MC Ko, Ruba Morana, thank you. Yalla, Adamate, Fidel Kabduat. Wanni dhiironni keenya yookaan ammoo dubartoonni keenya irra caalaa isaanii heeruma sodaataniif heerumuu dhaqeefi tokkoffaa rakkoon dhiiruma keenya bira jira. Dhibba keessaa paarsentii 70 dhiiruma keenya bira jira. Dubartii birattis akkuma jirus ta'ee dhiira biras jira. Because dhiirti takka qoraasuma dubartiiti gatii jedhamuuf jechuudha. Maaliif dubartii qoraasuma dubartiiti dhiirri. Maaliif dubartii hamte dubartii badduullee kan mana keessa gadi hidhee to'atee qabeessa kaalee jedhu dhiira waan ta'eef jechuudha. Tokko sanii Asiyaa ta'ee tokkotti bahi. Jaartii fingariidhaan yuuci. Timuddi. Takka ragate malee Asiyaa ragate xiqqoo itti. Hafuulli rabbii jedhiiti gilgiliidha yaa badde fakkaattu jala kana teettee na arrabsitii bara. Yaa. Tidee yoo ta'e. Tokko sanii lammaffaa ammoo jechuudha. Dhiirri keenya dubartoota akka yoo fuudhanii jedhanii akka abbaa manaatitti osoo hin taane akka diinaatti horatan. Fakkeenyaaf yoo jettu akka diinaaf. Akka diinaatti jechuudha. Fakkeenyaaf diina jechuun intala takka ni fuudhaa gaafa intala takka fuudhe intala takka harka arabaa keessa hojjechiisa. Harkuma arabaa san keessattuyyuu dadhabdee kootu taa'iin qabuu fi rakkattee maali rakkoon kan qabuu fi beelofteen qabuu fi nyaatteen qabuu fi dhuddeen qabuu fi siirasii ta'ee mallaquma isiin itti fiddu sambicha qalam godhaa rafuu harka dubartii keessa jiraachuu jechuudha. Qabesiin itti fidde qofa irraa fuudhu ka ofii itti kennu bakka akka wannoo tokkotti ilaala. Gatii kana ta'eefi fakkeenyaaf kaayiroo tana keessa ati ni gittanii argita. Hamma fedhallee haa ta'u namni hojii dhibba keessaa paarsentii muraasallee ta'u yoo hojjette dhiirtis hooma argatti. Akkuma dubartiin argatu san dhiirtis hooma argatti. Haga dubartii san argachuu dhabullee hooma argatti. Ciisee salphee aarsee danfa ijoollee duuba shamarraa nyaatee kan galaa rumeeqatti jira.
Kaisiin akkanatti danfa ofii kana latti gootee itti kennitee danfa ofii kana isii kana latti godhee gattaaru. Ilmoo isii dhaltee keettee biraa deemte kana ilmoo isaa kana jechuun fincaan isaati. Fincaan ofii kana kaaseeraan hin qabanne meeqatu jira. Kan ilmoon isaa fooqii gubbaa baddee duutu, kan ilmoon isaa mana keessatti ibidda buutu, kan ilmoon isaa mana keessa waamee gataatu. Haati rakkattee mana hojii biraa deemte mana hojii jirti. Kiraa manaati isii jira. Baambarsi ilmootiif aanan ilmooti isii jira. Waa meeqa isii jira. Kana meesha shamarran kenna heerumaa dhaba. Malee waan roobeti. MC ko thank you. Ma ada fate shi kuma wani akasi yiru kairo makana fakena ne kabajaji ka buye baka kana keessatti ka makina qabu ka suuqi qabu ka akkatti biruyyuu fi allanajiro me ka jira maaliif kanneen waa'ee kanneen dubbanne ka akkana kana ka hoteela ergo doolaara gannaqeetti waan barbaade si afeeruu maamni kunillee jira bar haftaamin Nuti barri dhiirarraa qarshii bichaan dhiirarraa qarshii bichaan dhiirarraa siree bichaa irra ciifnee isinii wajjin bichaa gammaduu feenu dubartii takka jira tokko siree bichaa irra ciiftee waliin gammaduu bichaan feetu. Ammas qarshii bichaa irraan feetu. Ati gaafa na fuute akka namaatitti akka dhiira abbaa manaa kiyya tokkootti taayimiidhaa kennuu qabda. taayimii akkamitti kenna lubbuu bakka taayimii san dubbatu duniyaa waan Torbaan keessatti yoo xiqqaate guyyaa lama anaaf jecha kennuu qabda ati boqonnaa guyyaa tokko guyyaa lama fakkeenya faamu anaafatti jaarsaaf jaartii haa jennu guyyaa lama sii kennee maal lagoota ati lafa qonnaati maal guyyaa lama guutumaa si bira goo daqiiqaan shaniin ga'u. Guyyaa lama jechuun kan koo fakkeenyaaf torbaan keessatti fakkeenyaaf wixataa fi jimaata. Indee guyyaa lama guutuu ammaan qoran dadhabu moo. Akka isin yaaddan sanii miti nu kafeen nu warri fakkeenyaaf akka dhiira tokko irraa nyaataa dhugaatii irraa yookaan siree bichaa irratti waliin gangalachuu osoo hin taane akka barbaadu inni taayimii naa kennee rakkinna kiyya maal akka an barbaadu. Mana keessatti meeshaa wayii sirreessuu barbaadu danda'a. Rakkina yookaan ijoollee dhallee wanta tokko ijoollee tanaaf waan tokko mimmijeessuu ta'uu danda'a. Waliin bashannannee qilleensa bareedaa iyyuu aniif inni waliin fudhachuu ta'uu danda'a. Waa hedduu jira. Kanaaf taayimii naa kennuu qaba malee ol galee rafee bahee lixe. Ol galee nyaate dhuge baafate. Ol galee taa'ee mana keessa xiqqoo gurguree ba'ee deeme. Habibi akkasii sun qe'ee warra kennaatu ni jira wallahi. Lollee jaartii akkaati jettuu karaan barbaannu ta guyyaa lama kennanii fi akka waan biyya ijaaruu hedanii maal feeta maal si goonu maal deettu maal nyaattu karara hojii deemtuu hin barbaadu. Akkati biyya diigaan jiru polotikaa wayii ati bar waa'ee jaarsaaf jaartii kana waa'ee siyaasuma Oromoof Amaaraa yookiin Abaawuutiif bilxiginnaa gootee barka ta'anii waliin maratanii diimina waliin nyaatanii dura wajjin cufee deemaan maal godhuu chaarjii kiyyaaf daata kiyya fi xaasin nama 500 walitti qabee. Wallahi na dabbare. Deemee daata kiyyaa fi chaarjii kiyya qusadha wallahi gachufee deemee. Hai. Agora mana taaftaa hin gootanii maalidha uuzu billaan. Koomenti iyyuu barreessaartanii miti laffaatanii kunoo. Nu bira taran. Nu bira taran. Ummanni nu bira tare ummanni haadha faaqee dhummaan kunni mata dhuma ni oolu. Haadha faaqee naa dhiisu. Wallahi dhugama jette wallahi nama meeqaan as jiran osoo baay'innaati bar anuma bira jirani wallahi osoo baay'innaati gara biroon jiran anuma bira jiran. Maal godhane rabbi keessaa qajeelchee ol qajeelchee ummanni qabrii keessallee si hordofaa bar. Qubni jaraan dalan. Ripilee walii deebisuu fi koomentii barreessurra maashaallah. Sorry haadha faaqee. Sorry. Miira keessaa bahe. Nuti kuma kenna galatti qaxaana. MC mangistii kiyya thank you. Kuma galtee qaxaana. Rabbi nama saanuma si godhe. Kuma kenna galle jabaaletti qaxaana. Kuma gara hin ajjeefna. Caaltu MC mallattoo tiktaakii waa wadarba. Kuma gara biyya badha. Maal mataa
Sena. Achi bishaan si ergatan